Masii galee shuuf akkasii beek. Nama jalaan baatu beek. Nabi sallallahu alaihi wasallam hawaasatti odeesse. Amma dubbii gabaabduun Israa wal Mi'raaj gabaabsinee akkana fakkaata. Maaltu barnoonni waan kanarraa fudhama? Tana qajeelu dhaggeeffadhu. Masii galee bakkiti namni muge itti bahus asi amma. Ka fayyaa qabu qofti fuula kiyya duratti hafu. Masii galee maali wanni asirraa baratamu yoo jedhan darajaa duratti zikriin rabbii yeroo hunda barbaachiftuu akka taate. Subhaana alladhii asraa bi'abdihi leeylan min almasjidil haraami ilal masjidil aqsaa. Rabbiin maaliin eegale ayata kana? Mu'jizaa guddoo tana hogga nuu himuu deemu maaliin eegale? Tasbiihan eegale. Subhaana waa qulqullaawee waan isaan hin malle hundarraa qulqullaa'u. Isumaa ufiin ja'a beek. Ufumaaf uf faarsee beek. Nabi akkana jedhan sallallahu alaihi wasallam wanni akka Rabbitti faaruu jaalatu hin jirtu jedhan. Walidhaalika madaha nafsahu tanaaf uf faarse jedhan. Alhamdulillah. Suuraa 5 keessatti alhamdulillah ufiin je'e bar Rabbiin. Suuraa 5 Faatiha irraa kaasee. Zikriin Rabbii nama hundaaf, Rabbi guddisuun, abbaan mu'jizaa tanaa, abbaan waan kanaa, abbaan ulfina kana nabi Muhammad gonfachiise Rabbii keenya. Ulfina kana gonfachiise. Qulqullina Rabbiin keenya qulqullaa'u. Ummanni immoo darajaa tasbiiha akka baru ummanni. Darajaa tasbiiha Rabbi qulqulleessuun qabu. Darajaa Rabbi faarsuun qabu. Zikriin Rabbi namni Rabbi faarsu namni Rabbi hin faarse akka mana onaati. Manni Rabbi keessa faarfamu keessatti hin faarfamu. Rabbiin aayaata hedduu keessatti Uzkurullaha zikran kathiira wasabbihuuhu bukratan wa asiila. Zikriin Rabbii jiruu ilma namaa keessatti murteessaa akka ta'e. Rabbiin gabricha na faarse an wajjin jira jedhe. Nama keessa taa'ee na faarsu. Mala ummata kanarra caalu keessatti hin faarsa jedhe. Kophaa isaa lubbuu isaa yoo na faarse anillee kophatti kabajaa fi ulfina isaa kenna jedhe. Zikriin Rabbii hammam takka akka taate. Ummanni tasbiiha irraa akka qullaa hin taane. Ummanni zikrii Rabbii irraa akka qullaa hin taane. Ummanni hariiroon isaa akka Rabbi irraa hin cinne. Walkownu kulluhu musabbihun lillaah wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiihahum. Wanni Rabbiin faarsine hin jirtu isinumaatu hin beeyne malee masgiidni kun wanni ruuhii qabu yatafayya'u dhilaaluhu anil yamiini washamaa'ili sujjadan lillaahi mukni qilleensi gamana oofu ka gamana oofu kun ni sujuuda jee ban nabi sallallahu alaihi wasallam goggogaan dhagaan manni nuti kay huccuun nuti uffanne Rabbi faarsitee yoo nuti faarsuu dhabne duuti kanaa olii hin jiru beeku amma sii galee wa in min shay'in Uffanni ati qabdu kun yoo tasbiiha godhe yoo ati uffate hin godhin kasaaraa jabduu beeki. Ummanni zikriin Rabbii waan jabduu akka taate waan kanarraa barree taakka ji taakka ji boo taakka ji hoggana gara gara afurii shaniichi deeme isin gaafadha taakka amma jette tana amma sii galee taakka jette lammaffaan ulfina gabricha Rabbii ta'uun ulfina isiin qabdu sharaful ubuudiyya Rabbiif namaaf gabra ta'uun badaadha. Namni si gabroomsuun hamtuudha. Namaaf gabroomuun hamtuudha. Hamtuudha. Rabbiif gabroomuun ammoo ulfinaa fi kabajaa. Rabbiin hoggaa Nabi Muhammad dubbatu sallallahu alaihi wasallam subhaana alladhii asraa bi'abdihi binabiyyihi hin jenne wa birasuulihi hin jenne wa khaliilihi silaa waa hedduu jiraa beeku inni nabii itti yaama yaamamu rabbii rasuula isaati gara beeytal maqdis oofe rabbii jaalalloo isaa yoo je'anillee ni mala jechi rabbiin je'e immoo abdii je'e gabricha kiyya je'e daraja rabbiif gabra tahuun irra guddaa darajaati jedhan Dura wa ibaadu rahmaani warra Rabbiin jeen san tahuun waan laafaa miti. Ibaadu rahmaan ta'uudhaaf qabsoo dheeraa si feesisa. Gabricha Rabbii tahuun qulqullinaa fi cimina jabaa si feesisa. Darajaan tun darajaa ulfina qabdu akka ta'e. Namni hundi gabroottan Rabbii. Jallataan ni jira, qajeelan ni jira, kaafirri ni jira, mu'mini ni jira. Ammoo gabroottan dhugaa jechuun warra Rabbii ufiitiif bule subhaanahu wa ta'aalaa Warra Rabbiin hoggaa hojjadhaa jee hojjatu, dhiisaa hoggaa jee dhiisu, warra santu gabroottan Rabbii ka Qur'aanni irraa haasawe, wa ibaadu rrahmaani alladhiina yamshuuna ala al-ardi hawnan wa idhaa khaaxabahumul jaahiluuna qaaluu salaamaa. Rabbiin Gabroottan kiyya je'eeti yaame nama hedduu beeki ambiyoota Rabbi. Innahu kaana abdan shakuuraa je'een hoggatan. Akkas jedhaniin. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wanni abdii kana je'eef irra yaachisaan yoo'u irra jabaan darajaadha, irra jabduun sadarkaadha gabra Rabbii ta'uudha. Fawajadaa abdan min ibaadinaa jee bar. Abdan min ibaadinaa jee. Kuni san nama agarsiisaa jedhan. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nabiyyii fi mootii ta'uu filatta moo gabricha Rabbiitii fi nabiyyii ta'uu filatta jennaan, gabricha Rabbiitii fi ergaa Rabbii ta'uun filadha jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyummaa irratti mootumma sii idaana moo gabri sadarkaa gabricha Rabbii ta'uu sii idaana jennaan, gabricha Rabbiitii fi rasuula ta'uu filadha jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Darajaa kana gahuudhaaf nabiin hedduu qabsaa'u. Halkan dhaabbatanii miilli isaanii tarsa'ee, maaliif akkana cinqamta jennaan, afalaa uhibbu an akuuna abdan shakuura, gabricha Rabbii ofii galatoonfatu ta'uu barbaadaa jedhe. Tokko kana kalamaanii jechuudha. Rabbiif gabra ta'uun wanni isirra jabaadhaan jiru. Sadaffaan qudraa Rabbii laaluudha. Wanni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imala tana asiin ol deemaniif kownii samii fi dachiidha, qudraa Rabbiitu waan kana keessa jira. Rabbiin samii ol fuudhe, ka dachii ol fuudhe, caalama jalaa fi gubbaa uume. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkaataa nuti yaannu alatti qudraa isaatiin Rabbiin samii geessuu danda'a, akka fedhe godhuu danda'a jechuu agarra. Nama tokko ka oksijiina qilleensuma dachii kanaa uumame, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin akkaataa nuti itti yaaduu hin dandeenyetti Rabbiin Nabi Muhammad ol baase sallallahu alaihi wasallam. Mu'jizaan tun mu'jizaa jabduudha. Qaceellotti afaan guuttatee haasa'uu qaba ilmi namaa. Mu'jizaa taatee guddoo Rabbiin Nabi Muhammadiif kenne. Aayaanni kuni waa hedduu sila akka ilmi namaatti laalu, namni aqlii qabuu fi namni hundi yoo itti laale, Rabbiin keenya ka samii utubaa malee dhaabe, ka dachii tana dhaab diriirse, qaadirun alaa kulli shay'in, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiin ol baasee mu'jizaa san isa agarsiisu irratti Rabbiin keenya dandayaadha. Al-ixxilaa'u alaa qudratillaahi subhaanahu. Eenyu dhiba wanni kun? Nama dandeettii Rabbiitti hin amaniin dhiba kun. Ati si dhiba? Rabbiin Nabii asiin sallallahu alaihi wasallam asiin gara samii ol baase yoo jedhan si ni dhibaa? Hin dhibu. Maaliif? Rabbiin waa hunda irratti dandahaa jechuu waan amanteef. Nama biroo immoo kanuma dhibaa beeku. Indeeti jechuun amma si galee akkamitti jechuma kana rakkisa. Akkamitti bar naa fi sirratti jedhan malee Rabbi irratti hin jedhanii bar. Akkamittiin namni irra jamtu eenyu? Anaa fi si. Allahan akkamitti, keeyfa, lima hin jedhamu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni gaafii kana Allahatti dhiyeessuu danda'u hin jiru. Nama Rabbi arinii keeyfa tuhyil mawtaa jee Nabi Ibraahim. Qaala awalam tu'min, sa Ibraahimoo, Ibroo, akkan an waan du'e kaasu itti hin amannee ati jennaan, amane Rabbi je, walaakin liyaxma'inna qalbii je, akkan sabaata argadhu, akka qalbiin irra na raggaatuu barbaade, wanni ijaan arganii fi wanni dubbisanii yoowaa'uu namatti himamte takkaami ijaan hin arguu fedha je. Suuratu suuraa san keessatti agartanii turan. Deem shimbirroo qalli qabii akkas jedhanii arba'atan min axxeyri jee Rabbiin himee fi shimbirroo san kaase. A'lamu anna Allaha alaa kulli shay'in qadiir jee namtichi Uzeyri sun amata 100 du'ee kakaa'e. Annaa yuhyi haadhihi Allaahu ba'da mawtiha fa'amaatahu Allaahu mi'ata caamin thumma ba'athahu, amata 100 eega inni gahe kaase akka jee eessaan as dhufe hanga jirutti namtichi amma 100 du'e. Masii galee a'lamu anna Allaha alaa kulli shay'in qadiir jedhan. Akkasi gartee linuriyahu min aayaatina al-kubraa. Meeqarra jira? Eh? Sadaffaa jenne, amma afraffaa dabar. Araffaan gabaabdumatti dandeettii Rabbii irratti mul'atu jechuudha. Sunci wanni Rabbiin dalage koowniin tuni waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa godhe. Shanaffaan makaanatul masjidil aqsaa. Wanni asirraa baranne yoo jiraate ulfinaa fi kabajaa masjidni Beeytal Maqdis qabu jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wayta Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makkarraa gara Beeytal Maqdis geessu yeroo da'waa inni dura eegale kanatti da'waan ati eegaltee fi ta anbiyaan si duraa eegalee fi Beeytal Maqdisii fi Makka walitti hidhamaa akka ta'e garaagarummaa akka hin qabne bakki tun hundi bakka kabajaa qabdu ulfina qabdu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummataaf taasise. Kana nama agarsiisa jedhan sadarkaa manni kun qabu jedhan. Manni kuni qiblaa nama anbiyoota nabi Muhammad dura dabree nabiin keenya Muhammad illeen sallallahu alaihi wasallam eega salaanni kuni dirqama irra godhame amata 3 Makkatti Beeytal Maqdisitti deebi'anii ama 3 salaatanii hijraa bahanii baatii 16 Madiinarraa Beeytal Maqdis salaatanii achi booda Rabbiin qiblaa Ka'abatti jirjiire. Hariiroo Beeytal Maqdisii fi Ka'abaan qabu. Ma sii galee? Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa dandayaadha. Beeytal Maqdis moo Masjidul Ka'aba, Masjidul Haraamiitu irra kabajaa qaba. Masjidul Haraamiitu irra qaba. Maaliif Masjidul Haraam irraa Beeytal Maqdis geeffamee achirraa ol fuudhuun maaliif ta'e? Kanaa dubbiin jabaa ni beeka. Bakka kabajamtuu tanarraa asumaan kallattiidhaan ilaa sidratul muntahaa Rabbiin Nabi Muhammad ol baasuu hin danda'u? Ni danda'a. Irra bakki tun kabajaa qabdillee ulfinatti irra caalaan masjida masjida dachii tanarraa irra caalu masjidul haraam itti aanee masjida nabii ka madiinaati itti aanee beeytal maqdiisi. Bakka sadeen Rabbi duniyaa tanarraa file jechuudha. Gaafa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam maaliif Rabbiin akkana godhe? Masjidul Aqsarra akka imalti tun baatu anbiyaa bakka san jiranii wajji Nabiin walit dhufee anbiyaa salaachisee achirraa akka deemu maaltu maaliif ta'e ni beekta? Hada yadullu ala anna alqiyaadata intaqalat ila al-umma al-islaamiyya. Hooggansi aalamaa Hooggansi aalamaa ka diin ka shari'aa kuni ummata dur anbiyoota dur ilaa nabi Iisaa gahutti sansalata dheeraa saniin deemaa ture arra gara ummata islaamaa jirjiirame jechuudha. Masii galee kana hariiroon dur. Baalliin Nabi Muhammadi kennamte. Baalliin amantii ta diin. Duniyaa tana guutuu yoo laalte amma baalliin amantii ruuhii qabdu amantii Islaamaati. Dhugaan seeyin. Torbaan dabre kana keessa namticha jireenya Rabbii moromu ka Hindii beekamaa duniyaa irratti ka Rabbiin jiru ju'uu fi muftii tokko ganaa dargaggeessa amata shantaman gayin mormiin jidduu isaanii deemte alaa mustawal aalam Miidiyaan aalamaa meeqa dabarsee namni miliyoona meeqan lakkaamu yeroo takka taa'ee ilaale. Rabbi ni jira jedhee morome kun. Kun hin jiru jedha. Amata meeqa namtichi kun maaliin beekame? Ilhaadan beekame. Moromu Rabbi hin jiruu moromuun ka beekame. Amma hundinuu dhuga galtan googil godhaa alaatan munaazaraa sana. Namtichi sun injifatamee warri hunduus hizaaba irra hamaadhaa sun islaama shahadaa qabate namni meeqa. Amantiin islaamaa aduu har'a jirtutti illee diinul haqqi inna diina cinda Allaahi islaam dhugaa namni yoo nama dura gadi hin taa'e injifatuu dandahu amantii islaamaati. Har'a akkas jechuu agarsiisa jedha. Nabiyyummaan har'a Nabi Muhammad tun akka nabiyyoota durii miti. Amantiin tun amantii international. Nabiyyiin ammoo nabiyyii international, nabiyyii aalamaa akka dur namni ganda fii keessaa ergamu, gosa fii keessaa ergamu, biyya isaa keessaa ergamu osoo hin ta'in ergamiinsi kun ergamiinsa aalamaa akka ta'e. Nabiyyiin kun sallallahu alaihi wasallam nabiyyii aalamaa akka ta'e. Risaalaan inni qabatee dhume dhufe tun risaalaa daangaa qabdu osoo hin ta'in ilaa qiyaamaan dhaabbattutti ta deemtu jechuu agarsiisa. Har'a baalliin ambiyoonni dur ba'ataa ture suni gara ummata islaamaa jijjiiramte jechuudha. Baalliin sun ilaa har'aatti nu harka jiru. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilma'ruufi wa tanhawna 'anil munkar liyudhhirahu 'ala ad-diini kullihi. Inna ad-diina 'inda Allaahi al-islaam. Wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu. Dhugaa tana afaan guuttattee ittis amantee dhugaa tana qabatuu qabda. Munaazaraa qabsoo mormii san falmii taasifamte san afaan feetaniin hordofuu dandeessan yoggaa asirraa deemtan. Masii galee Masjidul Haraam fi hariiroo masjida Makkaa jidduu jirtu nu agarsiise. Nabi sallallahu aleyhi wasallam Masjidul Haraam jechuun Rabbiin dandeeytii isaatiin masjida san isaa akka malee tahu Rabbi duniyaa irratti Islaama hin garsiisin duba. Masgiidni suni ilaa aduu irratti itti salaatuu yeroo fedhan nama dhoorkan Yahudaan dhoorkitu masgiida san diidee bakka sanitti waan ufii ijaaruudhaaf qabsoon bara dheeraa deemtu tun sanii dura. Guyyaa san Rabbiin Islaaman agarsiisin guyyaa san. Masilee guyyaa san Rabbiin hin fidin ka jedhan. Manni kuni qiblaa Islaamaa ka duraati Beetal Maqdis biyya Islaamaati. Waan isatti marse san jalaa Rabbi isa haa baasu. Jahaffaan nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam imaama tayanii anbiyaa salaachisan masgida sanitti. Bar dubbiin kun dubbii ajaa'ibaati. Laqad ra'aytunii fil hijri wa qureeshun tas'alunii an masraaya. Ana be wannii jiru Qureeshiin na gaafataa turte jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam hadiisa reefu dabarsine san. Waqad ra'aytunii fi jamaa'atin min al-anbiyaa. Tuuta anbiyaa keessatti nuuf arge jedhan akkam nuti amma teenyu kana. Akkam nuti masgida keessa guunne kana Nabi sallallahu alaihi wasallam tuuta anbiyaan kun odoo dura ol bahanii samitti hin eegin Beeytal Maqdisitti Nabii waliin dhufan sallallahu alaihi wasallam. Tuuta anbiyaa keessatti uf arge jedhan. Muusaa isaa salaatu arge jedhan. Muusaan nama jabaa humna qabu tokko jedhan nabi hogga fakkeeysanii sahaabaa himan. Iisaa ibnu Maryam isaa dhaabbatee salaatu arge jedhan. Iisaa ibnu Maryam kuni eenyu fakkaata yoo jettan Urwaa binu Mas'uudi Saqafii jedhanii sahaabticha nama tokko. Urwaa binu Mas'uud irraa muraa jedhan. Yoo Urwaa kana garte Iisaa gartee beeki jedhaniin ummataan. Sadaffaa Nabi Ibraahiim dhaabbatee salaatuun arge jedhan. Wa ashbahu nnaasi bihi saahibukum jedhan. Namni Ibraahiim akkaan fakkaatu ana jedhan. Ammaa Ibraahiimu fanzuru ilayya jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibraahiim anumarraa muraa jedhan Nabi. Abbaanis of ni beeka jechuudha. An amma eenyuun na fakkaata beekuu hin danda'u. Amma sii galee. Wallaahi amma sii galaa dubbiin kuma dubbii jabaa. Ibraahim laaluu yoo feetan anuma laalaa jedha. Anumarraa muraa jedha. Manaa maali zaahiraa beek. Tuuta anbiyaa tana keessattuuf argee anumaa isin jidduu jiru salaanni ga'ee jara kana imaama ta'ee salaachisee ogguma san namni tokko hunoo kuni haadaa malikun naar Malaayikaa ibiddaatii dubbisi naan jee jedhe. Odoo ani hin dubbisu namtichi salaamu alaikum naan jee jedhe. Kuni maal jedhaniini anbiyaaf imaama ta'e nabiin hoyta salaachisu islaamummaan jecha rabbii karraa boodaa kalimatullaahi al-akhiira Jecha Rabbii ka booda ummata irratti Rabbi buuse. Wadaliilun alaa caalamiyyati islaam. Amantiin islaamaa amantii caalamaa akka taate. Wanni amma mataan nu bowwaafachiisan tun waan ganda tokkoof ergamte. Mataa itti nu wareersan. Ganda tokkoof ergamte. Gosa takka. Warasuulan ilaa banii Israa'iil. Amantiin duniyaa irratti kaana nabiyyu yub'asu ka jedhu dhageeffadhu kun aqiidaadha. Kaana nabiyyu yub'asu ilaa qawmihi khaassatan wa bu'istu ila naasi caamma. Ambiyoonni dur hundi ganda fiitiif gosa fitti ergaman. Namni guutuu duniyaatiif adii fi diimaa fi gurraachaaf ergame ana jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkasi beek kuni aqiidaa ka ceelloo itti amani kana. Masii galee amantiin islaama amantii caalamaa ta'uu. وعموم رسالة محمد صلى الله عليه وسلم أمنتي النبي محمد أمنتي عالم أكتا وأنه حامل لواء الهداية نمني أرى على باك أشلمتا بأتي ديمو نبي خيني محمد صلى الله عليه وسلم خران توكيك ربي ولنا فيدو خران نبي محمد صلى الله عليه وسلم خران جنة ولنا فيدو وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه Walaa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiili. Karaan tokkicha kana. Karaan Rabbii ittiin qunnamtu yoo jiraate karaa tokkicha Nabi Muhammad. Nabi sallallahu alaihi wasallam amaanaa tana ba'atee ittiin jiraatee ummata isa booda jiru dhaalchise walidhalika asbahatil ummatu khayra ummatin ukhrijat linnaasi wa mas'uula An iqaamati hujjatillaahi alaa khalqihi, ummanni ar'a jiru ka ummata Muhammad kun ummata hin amanin irratti ragaa Rabbii dhaabanii ragaatti fiduun dirqama isaaniiti jedhu. Wakadhaalika ja'alnaakum ummatan wasaxan litakuunuu shuhadaa'a ala nnaasi wayakuuna arrasuulu alaykum shahiidaa. Akkana jedhanii. Torbaffaan aslu diini waahidun wa huwa tawhiid. Amantiin bu'urri amantii tokkicha. Suni maali? Tawhiidullaahi subhaanahu wa ta'aala. Rabbi qofa gabbaruun diin Nabi Muhammad qofaa miti sallallahu alaihi wasallam. Diin ambiyoota hundaati. Rabbiin ambiyoota hunda ergee rusultoota ummatatti ergee Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin illaa nuuhii ilayhi annahu laa ilaaha illaa ana fa'buduun. Hundi anbiyaa kanaan dhufan. Diin anbiyaa hunda keessatti ka gabbaramu Allah. Allaha tokkichaa gabbarama. Nabi Nuuh irraa kaafnee angafa isaanii ilaa quxisuu Nabi Muhammad gahu sallallahu alaihi wasallam. Wanni nam makhluuqa gabbaruu jedhan diin anbiyaa keessa hin jiru. Ka gabbaramu Allah. Risaalaan anbiyaa hundaa takkitti tawhiida. Anbiyaan ammoo obboleeyyan. Amantii takkitii tanaan dhufan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bakka hedduutti himan. Yuunus obboleessa kiyya jedhan. Akhi Yuunus jedhan. Al anbiyaa'u owlaadu allaatiin jedhan. Anbiyaan akka ilmaan masaanuuti jedhan. Ilmaan masaanuu jedhan. Ilmaan masaanuu haa abbaa tokkoo haa haati adda addaa jedhan. Diin tokkuma maaltu wal dhabe? Shari'aan wal dhabe. Shari'aa fi diin diin bu'ura diini. Shari'aan dameelee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa shari'aa takka keessatti anbiyaa tokkoof taasise jechuudha. Diin amma diin diin tokkicha amma eega nabi Nuuh irraa hanga nabii keenya Muhammad gahutti. Kun arra kana nu garsiisa. Akkamiin sila anbiyaan nabi Muhammad duuban salaan? Odoo karaan isaanii adda adda ta'e akkamitti ummata ummata addaa akkamiin salaachisa? Lakki nuti mazhabni keenya adda addaa namuu akkuma keessanitti salaataan jiru sila anbiyaan dillu kun warra shari'aa fidee bar warri kun. An kiyya akkanaa miti, an kiyya akkanaa miti, qiblaanuu kiyya kanaa miti yoo fedhe namni namuu keessan oofadhaa yoo jedhan akkam jechuudha. Tokkichuma anbiyaan bu'uurri isaan ittiin dhufan jechuu agarsiisaa jedha. Amantiin Islaamaa diinul fixraa jedha. Fixrat Allaahi allatii saddeettaffaan fixrat Allaahi allatii faxara annaasa alayhaa diin uumamaati. Diin qalbii namaa wajjin wal fudhatu, aqlii namaa wajjin wal fudhatu, fixraa uumaa Rabbii keenya Nabiin sallallahu alaihi wasallam aanan filatan jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Silaa farshoo san filatte ummanni kan kee jallatee jedhaniin. Fixraa namaa keessa fedhii namaa beeka amantiin diin fixraa jedhaniin. Waan ilmi namaa fedhu beeka nyaataa dhugii halaal godheef. Ilmi namaa akkaataa itti uumame beeka fuudhaa fi heeruma halaal godheef. Amma sii galaa fixraa waan keessatti uume san hin ajjeefne karaa godheef duuba. Karaa ittiin inni haajaa san bahu taasiseef. Diinul fixraa jedhaniin. Bu'aa qaamaa, bu'aa aqlii, masaaliha, faayidaa fi khasaaraa duniyaa fi aakhiraa hunda of keessaa qaba. Amantiin biroo wanni ba'atuun sii ulfaateef jiruu ganaadha aalama biroo malee aalama kana hin qabdu. Fuun hin jiru, heerumni hin jiru, shuf tartiiba adda addaati. Ilmaan horatuun hin jiru, duniyarraa soomantee jiruu maal jeniin jiruu qabrii yoo qabrillee akkasii miti amma sii galaa shari'aa islaamaa akkasii miti fixraa namni ilmoo horuu fedha namni fuudhuu fedha namni qabeenya argatuu fedha namni tokko mana ijaaratuu fedha hunda rabbiin halaal godhee jiru amma sii galee fixraa tanaan hin moromne waan ofii uume san hin caccabsine nama keessatti tartiiba nuu godhe jiru. Gadaa namni quufee tartiiba san irraanfatee akka beeyladaa deebi'e malee kana ture. Wanni amantiin Islaamaa itti duniyaa wal geeyse bakka takkitii tana jedhan. Aqli fixraa namaa wajji deemu fa'aqim wajhaka liddiini haniifan fixrata Allaahi allatii faxara annaasa alayhaa. Masii galee sani jedhaniin. Darajaa nabiin keenya Muhammad qabu saylaffaan ee miskiina wallah basii galee dhugumaan rabbiin nabi Muhammad filee darajaa fi ulfina isa gonfachiisee bakka anbiyaan tokko hin dhaabbatin malaayikaan muqarrabni illee hin dhaabbatin rabbiin nabii keenya Muhammad geessee sallallahu alaihi wasallam kabajaa fi ulfina isaan qaban imala tanarraa baranne taatee tanarraa taatee Israa wal Mi'raaj Intiqaalu nabiyyi sallallahu aleyhi wa sallam min martabati ilmil yaqiin ilaa martabati eynil yaqiin. Ilma al-yaqiin duraan isaan bira daliilan sabate san ijaan argan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Summa la tarawunnahaa ayna al-yaqiin jedhaniin. Kurnaffaan ahammiyatu salaati wa manzilatuhaa fil islaam. Wanni imala tanarraa baran salaanni hangam takka jabaa akka ta'e. Salaata kana qajeeluu dhaggeeffadha. Salaanni hangam takka jabaa akka ta'e. Salaanni fardii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa halkan Nabi Muhammad imalan kana fardiin isaan galaniin salaata. Dura wanni karaa godhamelleen salaata. Salaanni eessatti godhame fardiinsa? Samitti godhame. Soomanni, hajjiin, zakaan nabuma lafa jiru sallallahu alaihi wasallam malaku Jibriil Rabbi biraa ajaja itti fide. Salaata yoo miila isaaniitiin deemanii fuudhan. Wayita guyyaan salaata ga'u isaan ol yaaman. Walillaahi al-masalul a'laa dowlaan tokko mootummaan biyya takka jirtu ambaasaaddara qabdi biyyoota birarraa. Kanuma kanaan bootanallee hin beektan isin. Ambaasaaddara kana hogga amriin yeroo garii imeeluma godhaniif waan barbaachisaa ta'e. Kanuma kanaan imeel godhameefi maal jedhaniin borsaa diplomaasii jira ka risaalaan itti ergamtu kanumaan ergamaaf waan yaadachiisuu fedhan. Hoggaa amrii yaachisaa ta'e yoo amrii jabaa yaagar guddaa ee miskiina wallahi amma sii galee hoggaa ta'e akkam godhan katabanii itti erganii isa yaaman. Akkasii beek yaamamee asitti qaceelfamni kennamaaf duuba. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbiiti duniyaa kanarratti. Dubbiin salaataa cimaa waan ta'eef asitti ittiin ergine Rabbiin. Isa ol yaamee achitti itti kenne. Salaata irratti xiyyeeffadha. Ummatallee barsiisa. Irratti illee dalaga. Hambaan takkittiin guyyaa nabiin ol bayan kanarraa nuu hafte salaata kana. Wanni amma nu harka jiru maal maaliin nuu galan gaafa san isaan maal jettan? Salaatan nuu galan salaasaniin nu harka jira. Hulaan takkittiin gama rabbii keenyaa ruuhii teenya fi iimaana keenyan gama rabbii keenyaa hiraarru hulaatame ol hiriirree irkannu hulaatame hulaa takkittii salaataati. Isaan gaafa san qaama fi ruuhii fi lubbuu isaaniitiin deemanii rabbi bira dhaqan. Nuti akkas ni dandeenyaam? Hin dandeenyu. Laakiin maaliin dhayna? Salaataan dhayna. Amma si galee hulaa kennaa sixootaa ee miskiina wallahi. Amma si gala kennaa guyyaa imala guddaa kana imalan kennaan isaan rabbi biraa argatan tanuttiin galan Maalisi? Salaata jechuudha. Kennaa guddaa guyyaa kana keessa Rabbiin nuu kenne mi'raaju kulli muslim jedha. Ya'ruju ilayhi maal jedhaniin? Ilayhi yas'adu alkalimu xayyibu wal'amalu saalihu yarfa'uhu. Guyyuu nutilleen wan nuti hojjennu hundi gama Rabbii keenyaa ol gala. Iimaanaa fi ruuhiidhaan gara Rabbii keenyaa. Tanaaf Rabbi subhaan inni qasamtu salaata. Tuni ahdii naafii gabrichi wa'ada naafii gabricha kiyya jidduu jiru je wa'ada naa seenee jira si qofan gabbara suma qofattiin gargaarte badhe ihdina siraaxa almustaqiim hoggaa ati ichi geeyse sa'alanii abdii wali abdii maa sa'ala gabrichi kiyya na kadhate waan kadhate harakkatu odoon salaammanne waan kadhate rabbi biraa irraa yaada muuxannoo fudhatu akkanuma akka nama guutamee tokkotti hin deemin. Dhaamsa irraa fudhadhu irraa baradhu jala deemi akkas si agarsiisa. Shajaa'atu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam jaynummaa nabiin keenya 13ffarra jira. Jaynummaa nabi Muhammad qabu jedhan sallallahu alaihi wasallam. Eenyu abbaa isaatu imaamni dubbii san fuudhee galee gandatti hima. Namni isatti ashoofu fi katti hanjamuu fi kalakkafuu fi kaxafa'u odoo jiru ummata kana keessa jidduu jiru beeku waan akkanaatiin arge deebi'anii jedhaniin jaynummaadha jedhanii. Jaynummaa dhugaadha jedhan. Dhugaa jirtu himu irratti jayna ta'uu jechuudha. Haqa jiru dubbatu irratti jayna ta'uu Nabi sallallahu alaihi wasallam jara akkasii foorriyyu san jara akkasii lolu san haqa dura dhaabbatu san itti hime Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan fedhan haa jedhani. Walaa laa yakaafuuna fillaahi lawmata laa'im. Cufti nama waa barsiisu, cufti nama waa gorsu, fuulaan wanni an deemuun tun yeroo fudhataman qabdullee yoo beeku dhugaatti dhoosee jiraatu qaba. Hiriyummaan jabduun ejjannoodha qabdii jedhan. Maali Abii Bakar hoggaa Qureeshiin guutuun nabi kijibsiifte dhuga baana jeen. Oduu samiina dhufaa'uu jeetin dhuga oomse akkamiin kana dhugoomsuu dhaba jeen. Guyyaa san ulfinaa fi ma'aragii Siddiiq jedhan kana argate jedhanii beeku. Bilaashumatti namni waan fuudhuu bar. Siddiiq kana guyyaa san fuudhe. Guyyaa namni hundi kijibsiise dhuga baana jeen. Mu'jizaa Rabbiin nabii keenya Muhammadiif kenne sallallahu alaihi wasallam warri waa fassaru rakkatee sa dhiiroo nabiin kun manaaman ol bahe. Amma si galee sa imalti tun imala manaamati moo? Moo imala ruuhuma qofaan imalan ka qaamni as jiru moo? Inni waswaase namni aqlii hedduu rakkatee beeka. Yoo manaama ta'e maal mu'jizaa qabaa'u? Manaama ree atillee raftu numa garta. Mu'jizaan inni qabu hin jiru gaafa san manaama yoo ta'e. Eda manaama rafeetiin akkana bakka takka na geessanii samii na fakkaatti asiin ol na baasanii yoo jedhamu tokko rabbi nagaan si haa galchuu jennaan malee nuti masii galee hagas hunda waan nama yaachisu qabu manaamaa miti. Ruuhii qofaan deeme yoo jedhan kunilleen akkasii miti. Manaamamlemi yaqzatan birruuhi waljasadi imalti nabiin imaleetun sallallahu alaihi wasallam ruuhii isaaniitiin zaahira qaama isaaniitii fi lubbuu isaaniitiin imalan nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeroon hamma feete rakkattullee guyyaa tokko ni bal'atti. Haalli hamma fedhe nama dinqullee guyyaa tokko ni laafa. Wanni amma si danqe guyyaa tokko ni laafa. Dhukkubni hamma fedhe si miidhullee guyyaa tokko fayyaatu booda jira. Inna ma'al usri yusraa jechuu baranne imala tanarra. Rakkoo Nabiin sallallahu alaihi wasallam Makkatti keessa turan san keessatti hoggaa Israa'ni kun dhufu Nabi alayhi salaatu wassalaam amrii hunda booda farajaan akka jirtu nu agarsiise. Gabaabsinee hafarsinee Israa'aa fi Miiraanyi akkana fakkaata. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra haqa dhaga'ee jala deemu Rabbi nu haa taasisu. Mu'jizaan mataa ol qabadhaa mu'jizaan tana qofaami hedduutu jira. Masii galee mu'jizaa hedduu san ummanni kuni ulfinaa fi kabajaa Rabbiin Nabi Muhammadiif taasise san namni hundi beekuu qaba. Guyyaan har'aa kun jalqaba haa ta'u fuula dura haala kanaan itti fufamuun hedduu bareedaadha. Jazaakumullahu khayran. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dhiifama inshaallah. Barakallahu fiikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نشكر بعد شكر الله